ordoftoota keenya dubartiin tokko yoo mana ishee keessatti boolla qayyaa hin qabaatiin gabaa irraa meeshaa suphee irraa hojjetame qayyaaf qophaa'ee bituudhaan dirqama aarfachuu qabdi. Keessaayyuu dubartoota uumamaan dhangala'aan naannoo qaama isaaniitti heddummatu ni hir'isa. Akkasumas madaa'uu naannoo qaama saalaa illee fayyisuuf ga'ee guddaa qaba. Walumaa galatti fayyummaa qaama dubartootaaf qayya yoo fayyadaman ga'ee guddaa qaba. Qayyii maal fakkaata? Qayyii akkamittiin qophaa'a? Maaliif fayyada? Ka jedhu aadde sitiinaan bal'inaan biraan ga'u. Egaa faayidaasaa waan hundasaa akkarraa barattan abdii qabna. Ana wajjin walitti deebitu mee duraa duuba isaatii kaasee qayyi akkamittiin qophaa'a? Haalli itti qophaa'u? Maaliif akka fayyadu aadde sitiinaan nuuf ibsu. Turtiin keessaan ammas nu wajjiniin haa ta'u. Wanni qayyaa kun oduu dubarraan ta'anii aarfatuun ta'in. Kenna ijoollummaadhaan arrafatuun hin eeyyamamu. Yaa'u baada heerumanii baada irsa godhatanii. Heeruma mana abbaarraa gara irsaa baada deemtee fi irsa saniif wanti kun hin arfatama. Irsa bichaafis oduun ta'in qaama namaa saniif hin jabeessa. Immoo hin bareechas hin miidhagsa jechaadha. Kanaafuu qayyii baay'ee gaariidha. Waan biyya asitti dhiisi biyya alaatti illee oduu baramee jenne yeroo kana daddabarsu hin feena. Maqaan isaa mukaan jedhame duu waamamin malahoo jedhama qayya kan jedhamu malahoo jedhama. Lammeessituu immoo maqaa baay'ee qaba. Bir'eensaas hin jedhama. Yaa'u qayya kanatti yaa'u sheenuu fi baadan jedhe muka cileedhaa akka saliin akka saladhaa midijjaan naqeen. Cilee akkasitti hamma naa bu'uun mukti gaasa kanaati kan bitamu. Qottoo fudhadheetiin kan akkana godhee falaxadha. Akkana godhee falaxa. Falaxaan kun boolla qayyaa bira taa'a. Baadana cilee sunnaa bu'aa caaradhee na sinnaqeen boolla qayyaa kanan naqadhee boolla qayyaa jedhama kuni. Wanni akkana godhamee dubarraa ijaarame kun boolla qayyaa jedhama. Baadana sinnaqneetii irra teenye akkasitti aarfanna. Baadan aarfadhee bahee muuqiidha jedhama. Garbuurraa hojjetame. Gaakuun isaadhaa garbuurraa. Midhaan keessaa garbuu kan jedhamu akkasitti fattagamee aduu quubsamee xinnoota akka ibidda tuksiifnee rajateedhaan gara of cofidna daaksifnee baadasii muuqiidha. Jangee qaba. Hajjaa qaba. Waa'een sadii makaa qaba. Mukii qayyaa kun biyya qaba. Biyya amma gammoojjii gaara kana keessatti caffaarratti illee akkasitti diida caffaarratti hin argamu. Gaara kana riqee jedhama. Gara mandara riqee kanaa gaala fa'aan harree fa'aan fidanii gabaatti fidan. Nuhi gazaba keenya qabannee deemnee bitanna akkasitti itti fayyadamna. Aggaan qayyarra taa'uun bakkuman irra taa'e kanatti asumaanatti aaraatiin kan akkanaaf akkana godhadhe wal labsii godhadha. Maalinnaan dhadhaa kanaan kaafadheen tan akkatti godhadheen fuulas harka kiyya kanas miila kiyya kanas qaama kana aggaa dhadhaan kun tuqee aarri sun itti bahutti dhaqee itti qabata. Saniin bareecha nafsiin namaa hin bareecha qaama namaatiif immoo hin jabeessa agartee abbaa warraatiif immoo urgaa baay'ees qaba qaamni namaatis hin jabaata saniifis immoo abbaa warraa hin jaalatacha nadhoon arfatamtu jaalatamtu ilaasha hin tuffatamtire irsumat ishii tuffata niitiin ta'uun arfatu hin tuffata ishii arfatte illee ijaan laalacha. Mee maaliif beekama arfachuuf yaafachuu dhiisuu ishii? Qaamni namaan hima. Yeroo isa arfatte nafsuma keettu dhaqee malahuma kana fakkaata. Mukuma kana fakkaata deema. Akka nama irdi laqallaqatee fakkaata nafsiin kee kuni walawwalaa lasallasaa hin bicatee miidhagaa jechuudha. Qalam biraa fuudhaa nafsiin namaa. Kan inni arfateenis nafsiin ishee akkuma sanitti jira hin beeksisa. Kan yareenyaan oduma mana kana keessa kana kana jedhee dadhabee dhiisu jira. Ishiin immoo michattee sun immoo godhattee abban warraa saniif oduwattu kan. Soddoo kanaaf qophooftee gootu jira hojjaa ishii dhaggeessan jalaa baafte gallab aarfanne ciisna. Ishiin sanaaf sun silaagaa ishiin dadhabduu taate sun qaama ishii tiis hin taane yookaan abbaa warraati himi jecha.
Ordoftota keenya ega odeeffanno ala itti qayyaanne duraaduun isaa qophaa'u nutti ibsaniitiin jiru. Amma immoo fuma isaanii firra ta'aniitiin jiru. Mee yeroo ammaa kana miirri isaaniitti dhaga'amaa jiru maal fakkaata laata? Maaltu isinitti dhaga'amaa jira? Wanni natti dhaga'amu immoo waqtii ammaa qayyii kun aarsaa ol natti aarutti. Tas waan jiru tokkonniin akka hirree baatu na barbaachisa. Amma waan akka haaraa wayiitidha kan isin keessaa ba'aa jiru. Haarri kun akkamii isin ija fa'aa naman gubu? Ija naman gubu haa ta'u malee nama dafqisiisa. Dafqa namni dafqa saniin dadhabbinni isin bahaa wanni hoosa ta'etis tokko si keessaa hin bahaa jechuudha. Haarris wanni isin dafqa sani. Tole mee addessittiina mee umriin keessa wuni agamime? Umriin kiyya kun baay'ee dheeraadha. Maarree qayyii kun umrii namaa iyyuu dheeressuudhaaf gahee guddaa taphataa jechuudha. Soddoo gala dullumaatti nama fiigsu namni sun hajoollummaa ta'aa deema isheeta ta'aa deema in kufu jechuudha namni aarfanne immoo soddoo kufaa soddoo dullumaa soddoo qaamni isaadhaa qayyarameeti dullume soddoo kufaa namni qayya aarfatu hulgizema isheeta ta'aa deema. In bareedaa deema. Maarree si dammallee ijoollee kun haadha ijoollee sagalii taatanii asheetuma fakkaattu. Yalijiliji mucaa bara torbaatiin qaba kan guddisee tures. Ilmoo keessanii jechuudha. Ilmoo limoo kiyyaachuu. Tole meeqayyi kuni yeroo kam kamidha kan inni aarfatamu? Kan nadhoo deessee hoo ta'e ganamas galgalasi. Dubartiin deesse ganamaaf galgala yeroo hunda fayyadamu. Ganamas galgalasi. Namni hin dahiin hoo? Namni hin dahiin immoo yaa'u galgaluma. Galgaluma galgala. Galgaluma galgala. Qaama namaatiif dadhabbinaahis baay'ee karaas ta'ee hojiis ta'ee namni gaa dadhabetti waqtii irra taa'edhetti dadhabbinni sun sanii ni baha. Mana yaalaa deemtanii beektu? Ani dhukkubsadheetu mana yaalaa dhaqee beeku. Dhuguma rabbiitti na dhukkubana. Yaa'u dhukkubbi mataa tokkoon qaba. Sanni malee dhukkuba kan biraan qabuun. Har'a kasala dhukkuba ichi na dhukkuba hidhee mana yaalaa dhaqee beeku. Dhukkuboo man qabu dhuguma rabbiitiin dhuba. Kanaafuu qayyi kuni faayidaa hedduu qaba dhukkuba irraallee nama dhukkuba. Faayidaa qaba. Dhukkubillee sin argatu. Amma naannoo kanattidha qayyi kun kan inni beekamu akka waliigalaatti namoota naannoo biraa jiraatan yookiin qayyi kana hin beekneef maal dhaamtu? Ani wanni hamuma jiruu kiyyaatti kan inni namaa dhaamu oduun jiraadhu jireenya kiyya keessatti kan inni dhaamuuf inkuwaan biyya Itoophiyaatiin biyya alaatti hanga alaattillee kan waan kanallee oduu barame faayidaa isaallee argatanii kan hin jedhu. Tole addessitiina abbaa manaa fi haadha manaa gidduutti qayyi kun dubartiin yoo aarfatte abbaa manaa ishee faana wal argitu jaalala dabala wanti jedhan jira. Mee isinoo akkami abbaa manaa keessaan faana jaalalli jiru? Jaalala baay'eetti argama. Guddaa guddaa jaalala guddaatu jira. Ayi hordoftoota keenyaa waa hedduu irraa barattaniitu jedhetan yaadaga. Qophii keenyattis bashannanaa bohaaraa akka jirtan abdiin qaba. Egaa dubartoonni yookiin addessitiina faayidaa qayyii qabu gama dubartootaan naa ibsanii jiru. Mee abbootiin manaa hoo wantoonni dubartii isaanii yookiin haadha warraa isaanii gidduutti uumamu maaliif akka fayyadamu gama dhiirotaan keessaayyuu qayya kana mukasaa muree fidee kan kukkutuudhaan gaggabaabsee isheedhaaf kennu dhiira waan ta'eef mee warri dhiiraa hoo maal jedhu? Aarfannaa boolla qayyaa kanaan wal qabate akka wallootti baay'ee beekamaadha. Aadaa duraan jalqabee jirumarraa kaasee uummanni keenya itti fayyadamaa tureedha. Boolla qayyaa yeroo jennu qayyi malahoo kan jedhamu hin jira muki tokko birreessa yookiin malahoo jedhama akka naannoo keenyaatti. Isa tokkoon tokkoon qotee bulaadhaa keenya maasaa maasaa qarqara isaatti ni dhaabbata. Achumatti ni guddata achumarraa hin mureeti. Haadha manni isaadha akka aarfattu ijoolleen isaadhaa heerumtee deesse isa bira abbaa bira dhufte akka aarfattu kan taasifamu. Innis yeroo baay'ee kan aarfatamu intalli takka dubareen takka heerumtee qulfoo keessa yookiin sirna affeerraadha kan jedhamu jira torbee tokko hanga torbee lamaa amma sadii kan turamu. Isa keessatti walitti fufiinsaan ni aarfatti. Dubara heerumte qofaadha kan aarfatu waan ta'eef jechuudha. Jechoota namoota qayyan aarfanne arrabsuudhaaf yookiin hamilee itti horuudhaaf dubbatamu keessaa muraasa ishiidha. Boolla qayyaan badee daseetti argame
qorichi yartuudha baatiraan argame kan jedhu kaasaniiti. Baatiraa jechuun shittoo ammayyaadha kan dubartiin godhattu jechuudha. Isa kan godhattu boolli qayyaan badee daseetti argame. Baadiyyaarraa badee magaalaatti galaatii jira. Nadhoon immoo san baqaqsuun isaadhaan muka san bituun isaa aarfachuun isaa piroosesii waan barbaaduuf nadhoon boosettiin yookiin yartuun piroosesii kana caalaa deemurra. Shittoo san bitattee shittooma sanii yeroo takka takka ofitti biisaati deemti. Ishee arrabsuudhaaf hamilee toruudhaaf boolli qayyaan baddee daseetti argame qoritti yartuudhaa baatiraan argame kan jedhu kan kaasan. Hordoftoota keenya qophii keenyatti bohaaraa akka jirtan abdiin qaba. Egaa warreen dhiiraas egaa gariin dhiiraa faayidaa isaa faayidaa qayyaa nuuf ibsanii jiru. Amma gara addeessitiin dhaabbatan isin deebisa. Addeessitiin ammee qayya kanarra daqiiqaan wadhaa murtaa'ee wanti irra taa'amu jiramoo agi dheerin irra turamuu qabu ka? Yaa'u suni akka dandeetti keetiitti. Amma barbaadan irra turuu dandeessu? Irra turuu hoon dandeessu turuu nan danda'a. Baay'ee dheerinaan. Malee waan sa'aatii tokkoo sa'a lamaa daqiiqaan manaa jedhamu hin jiru. Sa'aatiidha wanni wassanamu tokko hin jiru. Sa'aatiin hin deemamu. Hojii ariifattes bahuu hin dandeessa. Hoo ariifatuu dhabdemmoo jiru jettee irraa taa'us hin dandeessa. Qaamni keessan amma akka maleedha kan inni dafqaati hin jiru. Kun egaa qaama keessan keessaa dhukkubbii hin jiru ba'aatii hin jira jechuudha. Dadhabbiin jirus bahaa jira. Dadhabbiin baada bari'ee kan dafaatti jijjiirressan dadhabbiin sunis bahaa jira. Tole ayyeeffaadha. Ayya kan jedhamu muka. Farafarame akka dakkaraatti kan gurguramu hin jira qayya kan jedhamu. Inni sun immoo malaa'oodha. Adeemsichi immoo qayya aarfannaa kan jedhamu piroosesiidha. Adeemsa isaati. Mukichi malaa'oo yookiin birreessa kan jedhamu. Qayyi immoo kan mukumarraa hojjetame xixiqqaan erga aarfataniin booda irratti naqanii foolii gaarii akka isaaniif kennu erga nafa dhiqatanii lammeessaa irratti deebi'anii kan wayaa isaaniittis aarsan ofittis kan aarsamu ni jira qayya kan jedhamu. Saniin alatti qayya aarfannaa jechuun adeemsa isaati malee. Mukichi qayyaa arfannaaf itti fayyadaman sun malahoo yookiin birreessa kan jedhamu mukicha jechuudha. Aadaan kun durarra baadiyyaa irratti kan baay'ee beekamu amma amma magaalaattis baay'eetu beekama. Bifuma ammayyaawaa ta'eenis iddoo tokko qopheessanii qayyaa arfachiisuudhaan qarshii muraasa amma qarshii torbaatamaa maal maal kan kaffalchiisan gara biizinasiittis kan galchan magaalaa kamisee keessa ni jira. Inni kun akka irraanfatamaa dagatamaa hin deemne faayidaa isaarraa kan ka'e baadiyyaa qofa osoo hin taane magaalaas galuu qaba. Bifa immoo ammayyaawaa ta'een. Biizinasiin haala madda galiittis ta'uu qabuu danda'a ta'uutu irra jiraata kan jedhu.